Tate wan bu'ura galmesa sivili shanan irratti hubannoon hawaasa akka cimuuf. Ejensiin galmesa sivili Oromiyaa leenjii hubannoo uumuu irratti hojii hojjateen hubannoon hawaasni dhimma kanarratti qabu jijjiiramaa dhufeera. Tate wan bu'ura shanan galmesa sivili jedhamanis tate dhaloota fuudhaa hiikka gaa'ela tate du'aa fi guddifachaa jedhamuun beekamu. Tate wan bu'ura shanan galmesa sivili irratti akka godina Harargee Bahaa Aanaa Dadar magaalaa Qobboo gandoota aanichaa fi magaalaa Maayaa keessatti hojiin gama ejensii galmeessa siivilii sadarkaa aanaarraa eegalee hanga gandaatti jiruun hojjetamaa jiru maal akka fakkaatu irratti xiyyeeffachuun sagantaa kana isiniif dhiyeessina. Godina Harargee Bahaa Aanaa Dadar magaalaa Qobbootti taateewwan bu'uuraa shanan galmeessa siivilii irratti hubannoon hawaasaaf gama waajjira galmeessa siivilitiin kennamaa tureera. Haaluma kanaan taateewwan dhalootaatiin walqabatee hawaasicha faayidaan daa'ima dhalate tokko guyyaa dhaloota isaa galmeessuun qabu waan hubateef gama kanaan raawwii olaanaatu jira. Garuu gama taateewwan afran hafan fuudha hiikka gaa'ela du'aa fi guddifachaa irratti raawwiin jiru xiqqaadha. Kunis kan ta'uu danda'eef namoonni baay'een yeroo gaa'ela isaanii hundeeffatan gaa'ela isaanii karaa waajjira galmeessa siiviliitiin ala kan wal fuudhanii fi hiikka gaa'elaatiinis walqabatee maatiin waliigu hiikka isaanii karaa mana murtiitiin waan walii kaniif argachuu irratti haalli mijaa'uu akka qabudha. Gama guddifachaatiinis hanqinni jira. Kun immoo odeeffannoon dhimma kanaa yeroo barbaadametti argachuun waan hin danda'amneef hubannoo namootaa irratti hojjechuun barbaachisaa ta'uu hubanne. Taateewwan shanan irratti karoora keenya bara 2006 taatee dhalootaa irratti 4,000 karoora keenya kan waggaa ji'atti hara 27 ji'atti kan karoorfanne. Akka waliigalatti yoo ilaallee baay'inaan asirratti uummanni hubannoo taateewwan shanan irratti hubannoo sirriitti kanamee fi dhaloota irratti hedduu kan fayyadaman dhaloota irratti fayyadamanii akkasumatti du'a irratti deemanii yeroo sanitti namichi namni irraa deessan dhufee fudhachuu dhabuun jira afooshaadhaaf wajjin walqabate abbootiin afooshaa. Dhufanii akka fuudhan goonetti kan irratti hojjechaa turre. Akkuma waliigalatti taate akkaataa karoorfanneen deemaa jiru. Aanaa Dadar magaalaa Qobboo Araddaa madda jaalalaattis taateewwan bu'uuraa galmeessa siivilii irratti hawaasni hubannoo argatee galmeessuu irratti hojii gaariitu hojjetamaa jira. Taateewwan shaniitu jira. Taateewwan galmeessa ejensii galmeessa ragaa bu'uura hawaasummaa jedhamu shanii jira. Taatee dhalootaa kan gaa'ilaa hiikkaa gaa'ilaa akkasumas kan du'aatii fi guddifachaadha. Kan akkasumatti taateen kun kan dhalootaa karoora keenya 800 fi 29 raawwiin 400 jechuudha. Akkasumatti kan du'aa karoorri 24 raawwiin 30 karooraa ol hojjennee akkasumatti gaa'illi 58 akkasumatti hiikni gaa'ilaa 12 akkasumatti guddifachaan tokko karoorri raawwiinis tokko. Iddoollee odoon baane fardeessinee 100-100 uummata keenyaas waan mari'anne san gabbuusnee uummata keenya biraan ga'uudhaaf haalaan mari'anne mariin sun guyyoota akkallee nuun dabru. Maaliif galmeessi sibiilii ragaa kun uummata keenya bira barbaachisaa waan ta'eef jecha uummannis fedhiisan ni qaba. Nama fedhii hin qabnellee fedhiisan keessatti habaqaaluuf. Waan san nuti osoo yeroo sakkalleen dabarsinee hordofnee mari'achaa jirra. Ganda kanatti taateewwan bu'uuraa shanan galmeessa siiviliitiin walqabatee qindoominni qaamolee waliin hojjetanii jiraatu qoranne. Riyaanaa jira ejensiin kun ejensii galmeessa ragaa kan nu deeggaru dhufanii nu deeggaru baatitti ji'atti ji'a lamatti ji'a sadiitti dhufanii nu deeggaru torbaanittis dhufanii raawwii teenya. Itti gabaasa kitii gannanee waraqaa nu qonnu jechuudha. Waraqaa nuti waan galmeessinee galchinee taatee dhalootaa irratti, tandoo irratti, gaa'ilaa fi hiikkaa gaa'ilaa irratti waan nuti galmeessinee waraqaa nuuf bitanii dhufan jechuudha. Galmeessinee gabaasa kitii achi galchine walirkaa buutoota ijaanii dhalayaa jira jechuudha. Dubdeebiin nu qonnanii seerkaa irra jirru maal hanqinni keenya qulqullina irratti yoo qabaannees
Kalau tak kau nis, nukan nanti tu. Pemeragaan kasih sun, hafus sendan dan jola. Kamman terdua asan. Karena fe, bivasan iyo jola fe mele, nanti mau izin nula antar kami berani ti dima jira. Kakeknya tiap dua hari menuti dima jira si. Ada guna fe jira, kau mandi barat jira. Amma yo nam tak kakak dua tay. Nama sama hospital ni gaysani. Kafah hospital ni gaysan. Sabo benny tindu sabo bahkan aje hospital ledda bahasa. Isa sabo ni guna fmal. Mau ukupat ledda berat ya. Kak ama virat tindu berat. Kafah gabu. Akak ama virat dewrel ukumni sani bawal lani guluf. Wansan. Garaf hayati yo ukupat es. Waraf hayati gabasim dia ta. Waraf hayamu mana mari negenya san kaisatis nukaisat jiran tef. Isi sana alakan aniti dia majir. Ejensi galmesa sivili ana dadariti hojin gamata te wambura shanan galmesa sivili milkesuf hojacha juru garu hoji hojatan chalmati milkesuf dipinni iddo hoji rakota usargine kutan dipinani kaba tari dipinani kabu kama ugunsa ani chati yolin wanta jicha jirra iti dubachatu majirra isanelen iddo amma kanara kamata raile garana fo Mufojisan tak, itu nuri ciran. Isakan ittehanet, sinibal lifnawan jun, yerof kanakabanne. Isakan ramata, sanir rai gerana mufojisan, dipata raiye cunisan. Gerah kanarufne, ammas itu meye cajera, tariba dima kanufojin nufis, rakora fulduraf. Isanelen kanubatani itu, koma kananufojisaneti, nufojisan elal caju kamna. Karori barakana, koma kuda jafe, dibasadi fiti demi afur. Karori tate shanani, koma kuda jafe dibasadi fiti demi afran kanara, kam barakan hujanne, koma fiti demi lama fiti bata kafe, sadieta mi sadieti. Rawing kij, parsantan, dibasodu mission toka segel, hujan. Aradu nuju kanak esat hujanne nuti aradu ta afurtam, eratu hujanna. Bulcin si anak dadar, rakko wan dipina iddo hoji agensi galmesa sivili anicha kabufuruf hoja cajuru. Erga motuman tersimo isa kana akko lemas tak biolisatis gabuye ture tersimo kana tille lenji angkat kofran nejera. Karena jual kabate duran mandilin amat ipale thau deren alati double iddo kana ti foyesi nejera cuajira bulcin sabret wajira bulcais asuma kias asuma ifcanet hoji kana hordo fudaf orfan nejera itu hoji kunimo akatuma bekamuti afanota laman akasitis hojatama sadarka aradatis gabu ama ama manajeronis almost hoji kana abatene tu mo hoji cajira ni Manif bayi ino hujir rafi, kanak kanak raf, wan hujujin tak kata covid tu baru kepacu ni jirau, wan tu mana, almost hujicisa, walaupun kau baca tikono jernu itu. Anale godin harage bahah kesatti hujing galmesa tate wan buora galmesa sivili irrete hujatama jiru, akamil kauf, hujansi godin icara kau juru furuf, hujaca jira cus dagingnya. Aka godin harage bahat, wajruni berida. Akasit ijara major, wakutan sering kena kesatih kau jatuh major. Uga reality uga nasi. Agensi galme civil egal chi sulaf wajar itu kumpar badam itu kau jenit tegal merosanitis. Ipin wajarat raka ke malif gamon wajarota dada hujatamani hinturiwan teif. Amma garu ana wata headurat sektor wata tak kau liguruaf gamon dada ijara mujur. Sadarka godina kenyang soalatan, sadarka anu teh durat soalatan, ijara majer, somal tau jer, baka durani ra, baka foyan, baka halimujo tajer, shift goda majer. Lepina kuta huji tajajer hawa safitian nol juga kabete, akmu godina hari gebahtu, godina dahase hangga anat, hangga gendat, gapi gudat kantus, gapi kanemu almost akka ogansati gatenye, aku kan akmi tifu amna kanjer. Jadi tuh dapat ni, amma zaman tena, ana hidup dapat, sedekah guru netis, sedekah anu tatis, sedekah magaratis, aku kena foyal jas. Or most dia tikate, wogga kute, gamu ana sedekah dapat bisnis ni jaja, wogga kena mu, gamu G plus two, efisien itu, ana shangubat, jaya zaman kena kesat itu mule kena bisnis nu. Sedekah ada tiap mas awas ni ofis hatif te mana ummatatin ada ijarah jaza
kanaf zakun dhibina kutaa kan ammaandu hukuumatamaa ture tajaajila hawaasaa saffii saaffii haqa qabeessa kan nuufis iddoon taa'umsaa hawaasatti tajaajiltu jiraachuu qaba gaaffii ture. Gaaffiin san immoo bara 2017 ganna kana keessatti yoo xiqqaate xiqqaate dhibbeentaa 70 ni furama jenneeti kayyaan. Haaluma wal fakkaatuun magaalaa Maayaa, kutaa magaalaa Haramaayaa fi kutaa magaalaa Awwadaay gandoota magaalota kanneenii keessatti taateewwan bu'uuraa galmeessa siivilii irratti jiraattotaaf hubannoon kennamee itti fayyadamaa jiru. Aadde Safiyyaa Ahmad jedhamu jiraattuu magaalaa Shariif Kaalidi taateewwan bu'uuraa galmeessa siivilii irratti hubannoo argachuu himu. Galmee siivilii kanarratti galmee waa'ee fuudhaa hirmaatu da'umsarra dura taakkaa. Nu qorachiisanii barsiisanii jiran baranne akkasitti galmee dhaqanii oguu asirraa guutti waan itti dhalli oguu asirraa baafanne ilaa dafeetee nu boonti finfinnee dhaafi waayee deemtanii jennee hubachiifne dubartootaas galmee waayee hirmaatii fi dhalootaa fi kanarrattis du'aati irrattis nu hubachiisanii akkasitti jala jennee jirre jechuudha. Taate oguu ammaas waayee hirmaa irratti amataan gana kana malee hirmneen ta'uu. Magaalaa Shariif Kaalid keessatti taateewwan bu'uuraa galmeessa siivilii irratti hubannoon hawaasaaf kennamee jira. Hubannoo kenname kanaanis jijjiiramni hamma tokko ni jira jedhan ta'us taateewwan shanan bifa walfakkaataan dhufanii galmeessuu irratti hanqinni jira. Taatee galmeessuu irratti karoorri keenya kan waggaa taatee dhaloota 228 raawwiin keenya 1048 raawwiin okay, taatee gaa'ilaa karoorri keenya 72 raawwiin keenya 8 taatee hiikkaa gaa'ilaa karoorri keenya 24 raawwiin keenya 0 taatee du'aa karoorri keenya 84 raawwiin keenya 5 taatee guddifachaa. Karoorri keenya 1 raawwiin keenya 0 jechuudha. Taatee inni tahaa hawaasa keenya ammaa fakkeenyaaf magaalaa Shariif Kaalid tana keessatti gandoo 11 qaba magaalaan kun. Gandoota 11 hawaasni waan hubannoo dillas hin qabne gandoota 11 miilaan keessa deemaati. Hubannoo waan kana qabsiisaa keessa deemnee akka isaan baran taasisaa. Akka fooyya'aa dhufanii waa'een taateen akkanaa gaafa raawwattu eerukannitoota ganda keessa ganda 11 qabna jennee eerukannitoota nam 11 waan achi taame nu dubbisa bilbilaas kanneenii fi akkasitti itti deemaa jirra baranii gama keenya dhufanii nu gaafachaa akka jiran taasifnee jirra jechuudha. Taateewwan bu'uuraa galmeessa siivilii sadarkaa biyyaattis barbaadamu kana milkeessuuf deeggarsi qaamolee sadarkaan jiranii barbaachisaa ta'uus kaasu. Taatee gosa 5 jira. 5 inni baay'inaan namarratti hojjechaa jiru dhaloota irrattis hojjechaa jira. Guddifachaa karoorri keenya 4 raawwiin keenyaas 4 hiikaa gaa'ilaatii fi kana hojii walqabatee taatoowwan kaan du'aatii hojii walqabatee xiqqoo garoota sadarkaa xiqqoo gubbaadha inni kun lamaan kanarratti. Kaan ammoo sadarkaa gaarii irra jira jechuudha. Guddifachaa karoorri keenya 4 raawwiin isa 4 guutuudha jechuudha. Kaan dhaloota wajjin wal qabate karoora ol barsantaa gaarii irra jira. Karoora ol deemnee jira jechuudha. Maana jiroota gandaatti wajjin wal qabate ji'atti marsaa takka dubdeebiinni kan nama ogeessi keenya gabbu'ee ni hordofa ni mariisisa waan jiru kallattii kaayeetti deebi'a. Akkaataa kanaan wal hordofa dubdeebiis kannaa deemna jechuudha. Namoota sadarkaa baafnee ulaagaa madaallii isaanii baafnee. Namoota sadarkee isaa deemna jechuun akkaataa madaallii isaaniitiin taateewwan akkaataa isaan itti galchaniin qulqullina asiitii hojii walqabate taatee gosa 5 kan fidee hojii walqabate akkaataa kanaan hordofii fi to'achaa deemna jechuun maana jiroota danda'a. Hojii keenyaatiif wanti danqaanu ta'u tokkoffaa irratti inni akkaatummaan biiroo keenyaa ta'u biiroon keenya xiqqashaadha rakkisaadha jechuun iddoon isaati. Inni lammaffaa wantoota salaa loojistikiidhaaf barbaachisu irratti rakkoodha. Isa caasaa isaatii hojii walqabatee mana galmee hin qabnu ogeessa silaa kallattii barbaachisu saniin rakkisaadha. Ogeessi isaatti qashaadha namoota muraasa qofa. Inni kunillee osoo fooyya'ee gaariidha. Gara biraatiin ammaasise
budget hauji wal kabate budget hauji bayen sala kala gadi kana tilalame sadarkana tikabamu budget tikashada isa kurmana to kofalle na mojjechiso miti yechu kurmana to kofalle na mojjechiso miti hana ratte zo tai lalame foya e gari da jun gaba isa biraratti e budget yero gaba sa gudina tingal chinulle budget on war bachisa ogisi khenya yero fu taati kana waraqadan hard copy fi soft copy fu dati dema kallati kana nle rakon tokotokun kunama jirechu kanarratti zooni fi deegarsinu godame gari do wanjun gabay magala maya kuta magala awadai ganda fandishati hojinta te wambuura galmesa civili galmesurratti hojjetama jiru kan gandota ana da darifi kuta magala haramaya ta arginerra wan addato hojjetame kesattu taate wan galmesa civili shanan kesa taate duafi hikka gaela irratti rawin jiru olana da kana immo akami milkesu dande sanjenne gafanne ajir galmesa civili da wantin hojjetate wan shanan hawasa kesattu guyugu yangage famutu jira ninis taate wen gaila hika gaila doa gudfa chave dalota haneni walqabate notis akuma kallati gubara no kanin guyuyan ontoto jonnu walqabate hanen gagesina fakenya taate dalota taate walqabate akkarora kenyat kuma abiri bajab sadetam tore wagada amma mora win kenya kuma lama fi torbate misedi ikanga aloni gaililen nama di bawah fijat kami, di bawah shantam fijat tu re, rawing ke negara nama di bawah huruf fijat ini, dua awal kabat ini, dua ti, negara nama di bawah fijat kami afurit karor kehnya, rawing di bawah torbata kami torba, gudifat chana mo, ha kopi sanu karor itu kahatu, mali arga chundan dengi malif, mana murti tiun thani, thraga acara hamfur anuante, arga chundan dengi, ini lama fada. Ika gaila ti kan gaila dis karora kenya soddo mitorba tore rawinis akasmo soddo mitorba walu magalat aktivi nutgalme isu kamnomas nama libba sagali bi saddeta mitorba rawin kenya mo gara nama kuma vi libba lama vi torba ta mitaka walu magalat karoru nuti baranani milke sine jenne qabanne gara nama kuma lama fi kura saddeti taate won shananin anjuru fe ceti milkana kenya amma fakenya fi ka gaila ti gudufa chawul qabate mana murti tin raga mana murti rayon ulu fenalat wonne nuti galme sino to konjur mas racala ta kacarra manne murti magala da as nucana ti arga mawantef yero yero da na cira de ne ta te woni sambrat ku yegu yang galmau achi de ne ti khan fudannu khanaf bi famasani milkau dan de nyama gu yet yero namne wali ke chin isani woni diplomasi umne cira fda cha jara mawantef khanaf Adde Fariya Aliji ittigafatamtu agency galmesa civili magala mayati magala maya yero dio hunde famura kankaye rakko wan hojjettoni ka sanjiraachu himun rakko kana furu office ni hojjanna jedan bara qomala mafi qudacha qaysa magalan kenya saraya magala amondufte hatu garu qarura bara kana qaysa qabanne yoji wal qabate sadarkana notti qarura quma didemi afritu no kanne kuma didemi afrun kana akamitti gal mangeenya kan jedhu mo hoggansa magaala maayaatiif ajenda godhuu da dursaratti taateewwan yeroo hojii paartiitiif hojii bubbiirratti yeroo hundaa'u ajenda goonee sadarkaa gandaatti gaafa gabbuu ammoo hojiin galmeessa siivilii hojjetamuu hin danda'amee jira wantoonni nu rakkisnu jira fakkeenyaaf maanuwaalii gaafa hojjennee qaroora keenya ji'aatti taatee kuma shanfaa yeroo hojjennu qabna taate sana mo geejjibuudhaaf gara naannootti konkolaataan akka rakkootti nuti amma yeroo hundaa'u gabaasa keenyarra gabaasa naannoo fergunirra kan keenyu akka rakkootti rakkoo geejjibaa konkolaataa qabna magaalaanis haaraayummaarraa kan ka'e wanti gufuu nutta yookaan ammoo loojistikii hojii wal qabatu isuma konkolaataa kana jeetii yaada. Ejensiin galmeessa siivilii Oromiyaa taateewwan bu'uuraa shanan isaanis taatee dhalootaa taatee fuudhaaf heerumaa taatee hiikkaa gaa'elaa taatee du'aa fi taatee guddifachaa irratti hawaasaaf hubannoo kennuun hawaasnis faayidaa taateewwan bu'uuraa shanan galmeessuun qabuu fi miidhaa yoo taatee mudate tokko galmeessuu dhiisan qabu adda baafachuun galmeessuu irratti argamu taateewwan shanan irratti hawaasaaf hubannoon kennamee fi haa hubatanii malee taateewwan shanan galmeessuu irratti garaagarummaan ni mul'ata. Fakkeenyaaf taateewwan shanan keessaa taatee dhalootaa galmeessuu irratti bakka hedduutti raawwiin jiru olaanaadha taateewwan du'aa fi hiikkaa gaa'elaa irratti garuu raawwiin jiru xiqqaadha waan ta'eef kanaaf taateewwan bu'uuraa shananuu ragaan isaa sadarkaa maatiirra darbee sadarkaa biyyaatti waan barbaachisuuf walqixa galmeessuu qabaan dhaamsa qophii keenyaati.